Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Muslimtoonni hundinuu Eid Mubaarak, baga geessan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga ayyaana kabajamaa fi jaalatamaa kanaan isin ga'e, musliimoonni hundi keessanuu Eid Mubarak. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimtoonni addunyaa tanarra jirtan hundaafuu baga ayyaana Iid al-Adhaa bara 1441tiin isin ga'e. Eid Mubarak. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota Fooziyaa ta'uu, akkam jirtan? Naguma jirtan isin jedha. Gammachuu addaatiin naamu wal simannu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga guyyaa ayyaana Iidaatiin isin ga'e jecha, guyyaa kabajamaa fi jaalatamaa kana amma gara masgiidatti deemaa jirra. Insha Allah waan masgiidatti erga salaannee booda namoota hedduutu achitti argamaa, isaa wajjin gaaffii deebii taasisna. Akkasumas ayyaanni kun maal akka fakkaatuu fi uummata Oromoo biratti immoo, akkasumas uummata musliimoota addunyaa kana bira jiran, addunyaa kanarra jiran hunda isaaniitti ayyaanni kun ayyaana kabajamaa fi jaalatamaa akka ta'e abdii qabna. Kanaaf egaa saayibni keessa ana biratti argamaa jirus asumaan nagaa isin haa gaafatu, baga isin geesse haa jedhu, kara isaa dabarsan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota, daawwattoota keenya, baga ayyaana Iid al-Adhaa bara 1441tiin isin ga'e isiniin jechaa, kun ammaan tana karaa masgiidaa deemaa jirra. Insha Allah yoo Rabbi hojii taate masgiida kana deemee hiriyoota keenya hedduutu achitti argama. Isaanii hojii gaaffii adda addaa, warra yaadanis yaada ba'a, akkasumatti wal qunnamnaa. Insha Allah kanaafuu nu faana turaan agarraa ta'e isin jedha. Egaa daawwattoota keenya, amma daddaffiidhaan gara deemaa jirra, sa'aatii kennutti karaa jira waan ta'eef. Kanaaf ka qophii keenya jalqaba irraa hanga xumuraatitti akka nu wajjin taatan abdii qabna. Insha Allah iida iida milkii Rabbi nu haa taasisu, iida bilisummaa Rabbi nu haa taasisu. Insha Allah warreen iida kanas osoo hin argamin biyyee dadhabanii hedduutu jira. Kanaaf ka warri mana hidhaa keessa jiranis osoo iida kana kabajaadhaan, osoo jaalalaan isa eegaa jiran, mana hidhaa keessatti warri darbamaa jiranis akka Jawaar Mohammad, Hamzaa Booranaa, Baqqalaa Garbaa fi akkasumatti haatota isaan jala jiran hunda isaaniitu insha Allah Rabbiin akka nagaan isaan achi nu baasu abdii qabna. Guyyaa irraa kana immoo du'aayii akka gootaniif asumaan dhaamsa dabarsina. Qophiin keenya hanga xumuraatitti nu wajjin tura, abdii irraa kenna, nagaan nu tura. المحفوظ duraan barraa'e miti waan guyyaa keessa argame, dingata isaa hunduu barreeffame, khayrii fi sharri narraa tarraa'e. Looxa mahfuuz duraan barraa'e miti waan guyyaa keessa argame, dingata isaa hunduu barreeffame, namni isin lubbuutuuf, namni isin lubbuutuuf. ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين، طرفة عين. ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين، طرفة عين. يا رحمن يا منان يا أرجادي قواني، أصلح شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. الله يا الله يا الله يا الله يا ربي سوما نبدأ هم سوما نقدا كجلو تيتي نبسدي قلبي توتي في دوار كدي يا ربي سوما نبدأ هم سوما نقدا كجلو تيتي نبسدي قلبي توتي في دوار كدي رحمتك جلان وبدافتي ربي ربا لبو جرجفتي وما على ما هندا برجتي. Rabbii jallinarraa nu qajeelchite. Rahmata kee caalaan nu badhaafte. Dabii roobaan lubbuu jiraachifte. Uumaa alamaa hundaa bareechite. Rabbii jallinarraa nu qajeelchite. Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah. Haadha nu jaalatta, hamtuu teenya harkaa nu foobsita. Tolli nicmaatee yoom nurraa cita. Akkanaan yaa Rabb nu gammachiifta. Haadha nu jaalatta, hamtuu teenya harkaa nu foobsita. Tolli nicmaatee yoom nurraa cita. Akkanaan yaa Rabb nu gammachiifta. Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah. Ya Rabbi faaqee dagaadhe, dilii bayyilleen hojjadhe. Rahmata kee barbaada, ya Rabbi harka qolladhe. Ya Rabbi harka qolladhe. Ya Rabbi harka qolladhe. Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah. جنة مسلمة هندالو ويان الرخوني قيانو قمنو قالتا قلفتشا تكبيرتا قدسنو زمجو أداتنا والسيمنو عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota amantaa muslimaa kan taatan hunda keessaniif akkasumatti ilmaan Oromoo maraafuu baga ayyaana Iid al-Adha bara 1441 isin ga'e isin jecha. Ayyaanni ha milkii, ha rizqii, ha barakaa, ha nagiyaa isiniif haa ta'u jenna. Akkasumatti gaa bikka hedduu irraa is yaada kana dabarsaa jiran ayyaana kanarratti gartee du'aayii adda addaa qabsaa'ota keenyaaf warra gartee nurraa hidhameen gootota keenyaaf akka goonee akka dabarsannu bikka adda addaa irraas dabarsaa jiran. Nutis gamanumaanii rabbiin insha Allah badii takka malee warra hidhame gartee dandeettii isaatiin murtii isaatiin mana hidhaa sanii bahee bahanii gartee iidaa fi gartee ilmaan Oromoo keessatti akka dabalaman abdii qabna. Insha Allah gartee bara kutee warreen irra hidhaman keessaa warri akka Jawaar Mohammad bara kutee hajji godhaa turanii har'a kunnoo rabbiin akka fedhe qabaa mana hidhaa keessa jiranii. Insha Allah rabbiin hidhaa irraa baasee isaanis nutis gammachuu iidaa tana daran guyyaa isaan ba'an akka iida biraatis goonee gammannu rabbiin nu haa godhu. Insha Allah baga geessanii. Kun dhaamsa kiyyaa mee gama ummu afnaaniin sin dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Marruu Show. Duraan dursee Wanni isin jechuu barbaade, Iid Mubaarak. Baga ayyaana waggaa takkii immoo iida Iidal Arafaa, Iidal Adhaatiin isin gaheen isin jaa. Muslima addunyaa irra jiru hundaanuu baga ayyaana Iidal Adhaatiin walumaanuu nu gaheen isin jaa. Gaddarra jiraannus gaa maal goona, gaa asumaan gabbaanee iida keenya akka waliif dabarsinu, akka waliif waliin geenyu salaamtaa keenya asumaan. Egaa baga ayyaana Iidal Adhaatiin isin gahe isin jechaatiin jira. Asumaan dhugaa hayyoottan keenyaa fi warreen akka Hamzaa Booranaatii fi Jawaar Mahammadii fi Baqqalaa Garbaa bakka tana iida kanarrattis takka immoo dirree salaata irratti nu argamuu dhabuu isaaniitiif waan gammachuu hin qabneef jecha, bakkuma jiranitti baga iida Iidal Adhaa Arafaatiin isiniin gahe jennee salaamtaa qilleensarraan erginaa fi hidhamtoonni keenyaas akka yeroo gabaabduu keessan nuuf bahan abdii qabna, insha Allah bi'idnillah. Amata kuta egaa akkuma abbaa mana hiyyaa jee hajjitti dabarsanii, amata kana immoo mana hidhaa keessatti dabarsuu isaaniitiif hedduu takka nu dhagahamee jira. Insha Allah waan Rabbi jee malee hin taatu. Insha Allah bi'idnillah namuu du'aa goonee fi akka hidhaa san keessaa bahanii, bilisa bahanii nuuf gabbahan abdii guddaa qabna. Hayyee Afnaan, atis dabarfadhu mee, baga geessanii. Hayyee, Iid Mubaarak. Jee Afnaan, baga geessan, Iid Mubaarak jeen daawwattoota. Jee Baaba, Iid Mubaarak. Iid Mubaarak isiniin jettee jirti gaa asumaan nama ta'e hin jenne. Please. Iid Mubaarak. Iid Mubaarak. Bye bye. Akkasii gaa, iidni kamilkii kariskii nuuf haa ta'u jennee jirra. Nuti gaa iida bifa kanaan gartee namni irra guddaan gaa iida gaddinee jirra, iida ja'a beeyte. Garuu iiddi tun amatarraa gartee yeroo takka nuuf dhufti. Kanaafuu gaddillee nurra jiraatu ammoo kabajaa iidaatiif taamatarraa nu dhuftu tana kabajuu qabna, inshaallah. Kanumaafi gaamee daawwattoota keenyaan baga isiniin gahee jennaan jennee dhufne. Hedduu takka galatoomaa bakka jirtanittu. Iid Mubaarak waa hundaafuu. Mana keenya keessatti akkanatti teenyee kabajuudhaan, alhamdulillahi rabbil aalamiin, Rabbii fayyaa nuuf kennee akkanatti ilmoo teenyaa wajjin akkatti biyya aalamiin jenna. Asumaan nuugaa baga geessan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota Fooziyaa ta'uu, akkam jirtan? Naguma jirtan isin jedha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, hundi keenya naguma jirra. Itti isin gahe, Iid Mubaarak isin jedha. Warra amantaa musliimotaa fi guutuun keessanuu baga guyyaa kabajamaa fi jaalatamaa kanaan isin gahe isin jedha. Iidii kan gammachuu, kan jaalalaa isiniif haa ta'u. Tawwaan yaaddan yaadaan muraada keessan Rabbiin itti isin guutu isiniif haa ta'u isin jedha. Iidii tan gammachuu hunda keenyaafuu, warroonni biyya keessa jirtanirree, warri biyya alaa keessa jirtanirree, iidii tan gammachuu isinii haa ta'u. Baga guyyaa kanaan geessan isin jedha. Ilmaan Oromoo guutuun keessan warri jirtan baga guyyaa kabajamaa kanaan hunda keenyaa nuun gahe isin jedha. Warra jirus ka Rabbiin jajjabaatina nuuf haa kennu. Uumaa godhuu hin dandeenyu, ka yaa'u gaddirree nutti jiraatu dirqama. Warra du'eefirree Rabbiin biyyee itti salphisu jechaatu, warra du'eefis du'aayii gochaatii Rabbiin biyyee itti salphisu jenna. Warra hidhamirree Rabbiin hidhaarraa nuuf haa baasu. Warra jirurree iidii tan gammachuu, tan jaalalaa nuuf haa ta'u jechaatii, kinoo akkuma argitanitti hunda keessanuu guyyaa har'aa kana sin affeereen ture. Affeerraa kiyya irratti naaf hin dhufne. Isinii bunarree kinoo asitti kaawwannee jirra, buna dhuguutti jirra. Hunduma keessanuu sin waameera, waan na jalaa turtaniif muddameetoo buna akaa'ee umma Afnaan sin dura dhufte, sin duubatti haftanii. Maali yaa ilmaan Oromoo, duubatti nafina isiniin jedha. Omaa miti, hundi keenyaa tokko. Umma Afnaan sin dura daftee dhufteerti, kanumaafan muddameetoo buna danfisee buna akaa'ee isiniin jedha. Dhaqqabuurree baattan qilleensa irraa bunni kiyya akka isinitti urgaa'e abdiin qaba. Bunni kiyya hedduu namatti tola, bunni hedduu mi'aa'a. Bunni urgaan waan isin dhaqqabneefu buna aboolii akka dhugdan abdiin qaba. Dafaa tun dhaqqabadhaa isiniin jedha. Eeda sana gaddis nu keessa jiraatu gadda keenya garaa keenyatti qabannee gammachuudhaan jaalalaan iida tana waliin dabarsina isiniin jedha. Meekaa umma Afnaanitti isin dabarsa isiniin jedha. Egaa kunoo afeerraatiif galatoomiin siin jaa. Akkanatti qophii iidaa qopheessitee akkanatti faayamtee taa'uu keetiif hedduu galatoomiin siin jaa. Daaboonis kunoo haala kanaan akkana qophaa'ee maashaallaa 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 sirraa jeetiin jira. Nu afeeruu keetiif hedduu takka galatoomiin siin jira. Anirree hedduu galatoomis siin jedha. Daawwattoonni kiyya kinoo duubatti na jala hafanii, ati isaan dursitee waan daftee dhaqqabdee buna kanarra waamicha kiyya kabajjee naa dhufteef hedduu takka galatoomi. Asumaan irree Afnaan irree galateeffachuun barbaada. Afnaan yookiin immoo Heeraan Afnaan teenya kaatirree daawwattoota Fooziyaa Toobitiin baga siniin ga'e jedhiin. Kinoo dhaamsa harkaa isinitti dhaammattee jirti. Guddadhu guddadhu. Kinoo hangan mageessi salaamata isinitti dhooftee jirti. Afnaan irree baga isiniin ga'e isiniin jechuutti jirti. Ilmaan Oromoo guutuun keessanuu baga iida guyyaa gammachuu kanaan hunda keenya oliin nu ga'e. Inshaallah gadda dhiisaa tuun hundi keessanuu bakka jirtanitti du'aa itti nu jabaadhaa, xinnaa guddaadhaan du'aa nuuf godhaa jennee isinitti dhaamsa dhaammannaa. Iidi kan gammachuu nuuf haa taatu bakka hundattuu. Inshaallah oggaa har'aa immoo Oromiyaan bilisoomtee, Rabbiin yaada muraada keenyatti nu guute, hidhamtoonni keenyarree hidhaarraa ba'an. Akka homaa godhuu hin dandeenyu, namaanis olitti bu'anii Rabbiinis olitti hin bu'anii, Rabbiin yaada muraada keenya akka nu guututti tan keessa keenya keessumatti qabannee iida kana kinoo akka nama gammadee fakkaannee ol baanee kabajuutti jirra. Rabbiin kan gubbaa namaa oduu hin ta'in kan keessa namaa targaa. Rabbiin keessa keenya kana ergee hidhamtoota keenyarree hidhaarraa nu baasee, oggaa irraa Oromiyaan bilisoomtee gammannee too hidhamtoonni keenyarree ba'anii, akkuma barana nuyi gaddaan dabarsine kana bara dhuftummoyyuu gammachuudhaan akka dabarsinu Rabbiin tan dhugaa fi tan gammachuu nuuf haa godhu. Inshaallah in ta'a. Rabbiin keenya akka namaati, Rabbiin nuuf haa godhu. Oggaa irraa hanga geenyutti Rabbiin Oromiyaa keenya bilisoomsee bara baraan tan gammachuu tan kolfaa akka nuuf godhu abdii qannaa. Bakka jirtanitti nagaa guutuu. Gammachuu addaatiin namuu wal